Akkam jirtu nagaa keessanii ammas viidiyoo haaraadhaan walitti deebinee jirra. Viidiyoo kanaan immoo gosa barnootaa Ingiliffaa intraansii egzaamii irratti high yield topics warra ta'an ni ilaalla. So viidiyoo kana booda I hope sirriitti hin fayyadamtu. Mata dureewwan fookasii irratti gootanii dubbisuu qabdan. Maybe guyyaa 2 guyyaa 3 keessatti Ingiliffa cover gochuu akka dandeessan godhee isinii qopheessee jira. Dhumarrattis chaanaaliiwwan YouTube irratti sirriitti isin gargaaruu danda'an recommend isin godha. Nama hanga dhumaatitti tureef jechuudha. Dabalataanis Telegram chaanaalii linkii isaa comment irra isinii kaa'a. Join godhaatu wantoota tokko achirraan isinii kaa'a. So kallattumaan gara viidiyoo keenyatti deemna jechuudha. Mata dureen inni jalqabaa yookiin tokkoffaan giraamariidha jechuudha. Akkuma beekamu Ingiliffa egaa yeroo keenya gaafii 120 ture. So baay'eedha jechuudha. Gaafii hedduudha. Yeroo hedduus fudhata jechuudha. So giraamariin high yieldidha jechuudha. Gaafii 30 hanga 40 giraamariidha jechuudha Ingiliffa irratti. So gaafii 120 keessaa gaafii 30 hanga 40 jechuun almost percentage 40 gaafii hedduudha jechuudha. At least sirriitti yoo dubbistan waan hojjetamuu danda'udha jechuudha. Giraamariin of jalatti wantoota hedduu qaba. So isaan yoo ilaallu inni jalqabaa fi gaafii hedduun irraa kan dhufu teensidha. Teensiin egaa teensiin sadii jechuudha. Present tense, past tense and future tense. Of jalatti sadeen isaaniitiyyuu kaatagoorii 4 qabu jechuudha. Present tense fakkeenyaaf present perfect continuous, present continuous, simple present, past tense akkasumatti jechuudha. Futureedhaafis akkasitti qophaa'uu qabdu jechuudha. So mata dureen itti aanu immoo active and passive voice. Isa kanas hin dhufa jechuudha. Teensiin akkuma beekamu gaafii 10 iyyuu ta'uu danda'a. Hunda keessaa tokko fiduu danda'u. Active and passive keessaayis gaafii 4-5 expectedidha. Kan biraa direct and indirect. By the way, nootii baafadhaa ta'uu barreeffadhaa please. Mata dureen kana revise gootanii yoo seentan Ingiliffa baay'ee fayyadamtu. Direct and indirect speech. Conditional sentence, relative clause, article. Articlein hedduu miti garuu still gaafii tokkos ta'uu danda'a, lamas ta'uu danda'a. Simply jechuudha. An and the kan jedhu kana difference isaanii fi bakka akkamitti fayyadamna gaafii fakkeenyota muraasa yoo ilaaltan daqiiqaa 5 hanga 10 keessatti in hojjettu jechuudha. Inni biraa preposition, conjunction, second but, and, or, if, yet wantoota akkasii kana revise gochaadha fastly. Kan biraa modals bakka expected, can, could, should, must, may wantoota jedhaman kana functionii isaanii probability, certainty wantoota akkasii kana qayyabadha jechuudha sirriitti. Kan biraa pronouns, degree of comparison like comparative sentence, superlative wantoota akkasii qayyabadha jechuudha. Giraamariitti aansee mata dureen high yield topic ta'e readingidha jechuudha. Reading comprehension yookaan dubbisa jechuudha. Gaafii yeroo hojjettan past paperii argitaniitu yoo ta'e Ingiliffi like dubbisa maybe paragraafii gurguddaa 2 isinii fiduu danda'a. In baay'ata jechuudha. In jira wanti akkasii. So reading comprehension kan akkamitti qophooftu kan jedhu inni ilaallaa jechuudha. Yookaan gaafii akkamii keessaa fiduu danda'u. Peejii 1, peejii 2 dheeraa ta'uu danda'a. Please waan kanaaf kan isin gargaaru amma jechuudha gaafii past paperii saffisaan dubbisuudhaaf yaala. Maaliif wanti kuni peejii 2 yoo ta'e isa dubbistanii understand gootaniiti kan hojjettan jechuudha. So akkamitti hojjettu saffisaan jalqaba al tokkoof daqiiqaa 2 daqiiqaa 3 keessatti dubbisaa xumuraa jechuudha. So yaada hedduutti kennin saffisaan jechuudha dubbisaa xumuraa. Achii booda kara gaafii dhaxxanii gaafiin akkamitti isin gaafata from paragraph 2, from paragraph 3, from paragraph 5 akkas jedhee kuni maalidha jedhee isin gaafata jechuudha. So yeroo san paragraafii san revise yeroo gootan dura dubbistanii jirtu waan ta'eef jalqaba haaraa isin hin ta'u jechuudha. So teeknikii kana kanan fayyadamaa ture. Kan mataa keessaniitis kan biraatis yoo qabdan akkasitti dubbisaa. Yeroo baay'ee consume godha waan ta'eef jechuudha. So isa kana keessatti maaltu dhufa gaafii akkamii main idea jedhee dhufuu danda'a. Paragraafii kana guutuu keessa gaafii tokko amma gaafii jalqabaatti irratti what is the main idea of this passage isiniin jedha jechuudha. So main idea waliigala isaa jechuudha. Paragraafii 7 yoo qabaate amma dubbisni isin dubbistan paragraafii 7 main idea tokko qaba jechuudha. So maalidha jedhee isin gaafachuu danda'a waan ta'eef kanaaf yeroo jalqaba waliigala dubbistan main idea wanticha keessa seenaariyoo isaa hubadhaa. Itti aansee author's purpose yookaan purposein dubbisni kun barreeffameef maalidha kun gaafii takkadha jechuudha. Kan biraa inni biraa wanti ijoon dubbisa keessatti gaafatamtan vocabulary in context yookaan hiika galumsaa jechuudha. Paragraafii keessatti jecha wayii jala sararee hiikni isaa maalidha jedhu kana deebisuudhaaf paragraaficha hubachuu dandeessu jechuudha. Akkas ta'e jedhee jecha addaa wayii keessaa baase so paragraaficha hubattan taanaan jechoota cinaasaa jiran hubattan taanaan hiika jechitti deebisuu dandeessu jechuudha. Kanaaf vocabulary in context yookaan hiika galumsaa wayii in gaafatamtu jechuudha. Inni biraa reference words such as this, they,
eat wantoota akkasii paaraagiraafii 5ffaa keessatti jechi eat jettu maal riifar gooti jedhee dhufaa jechuudha. Paaraagiraafii 3ffaa keessatti jechi ziis jettu. Ziisii hiiktuu miti. Garuu ziis kan jettu like konseptii isaa paaraagiraaficha yoo hubattan ziisiin maal indikeet akka gootu, maal riifar akka gootu filannoo keessatti immoo jecha wayii isinii kennaa jechuudha. Namicha keezii kana, taatee kana, aksidentii kana riifar gooti jedhee filannoo irratti hin fida. So isa san deebisuu fi dandeessu jechuudha. Bifa saniin. Kan biraa immoo false and true statementiin hin gaafatama jechuudha filannoo irratti. Based on the paragraph, which one is false, which one is true jedhamee hin gaafatamaa jechuudha. So mata duree dubbisa keessatti wantoota akkasii hin gaafatamtu bifa kanaan qophaa'a. Inni biraa high yield topics in vocabulary dha. Vocabulary akkuma beekamu jechuudha jechoota haaraa hin gaafatamtu jechuudha jechuun hiika jechoota, faallaa jechoota like aptitude irratti isin dhufu Ingiliffa irratti antonyms, synonyms wantoota jedhaman kanadha beezikii vocabulary waan qayyabattan hin qabdanii jecha kana dura beektan yookaan filannoo keessatti jechoonni isin beektan hiika wal fakkaataa kan qaban jiraatanii gaaficha hojii wal fakkaanneetu taaktiikuudhuma akkasii fayyadamtanii hojjettan malee vocabulary kana dubbisaa sana dubbisaa wanti isin hin jedhu hin jiru jechuudha. Maaliif jecha kana dura beekta wayii yoo jiraatedha kan isin deebisuu dandeessanii. Inni biraa sentence transformation kan jedhudha jechuudha. Sentence transformationiin active kara passivetti, direct kara indirect, simple, compound, complex sentence kana dubbisuu dandeessu jechuudha. Active fi passive grammar keessatti yoo qayyabattan convert gochuun isin hin dhibu. Convert yoo ta'u akkam ta'a jedhee gaafa irratti hin dhufa. Kan biraa punctuation dha jechuudha. Punctuation fi capitalization filannoo keessatti like gaafii 4 hanga 3 in eegamaa jechuudha. Which one is sirna capitalization fi sirna tuqaa sirrii ta'een kan barreeffame kamidha jedhee sentensiiwwan dhedheeraa hiika wal fakkaataa qabaatan isin fiduu danda'a jechuudha. So isa san yoo sirna tuqaaleetti fayyadama sirna tuqaalee tokko kanneen akka koomaa, full stop and capitalization jechoota akkamiitiif fayyadama. Fakkeenyaaf biyya, maqaa namaa afaan Oromoo keessatti iyyuu barattoota maqaan namaa yeroo hunda qubee guddaadhaan ka'uu qaba. This is capitalization. Biyyi, ardiin, so wantoota akkasii highlight isaa yoo ilaaltan gaariidha jechuudha. Koomaa, full stop, apostrophe, exclamatory mark wantoota akkasii hiika isaanii yoo qayyabattan bareeda jechuudha. So Ingiliffii mata dureewwan kanneen irratti yoo xiyyeeffannoo taasistan like tactic partii isaa yookaan immoo waan dubbifamee hojjetamuu danda'u kanneen graamarii kana dura isin hidhamee hojjettan kaawwan immoo skiilidhuma afaan isin qabdan akkasumas mala qorumsaa adda addaa yeroo saniif fayyadamtan irratti hundooftanii hojjechuu dandeessu. So kana fakkaata jechuudha. Ingiliffii jabaadhaa. Viidiyoo biraatiin hanga wal arginutti nagaan tura.